Faarfataa Kaba Fido jiraattota mooraa seminaarii keessa jiran keessaa isa tokko yoo ta'u, waggoota 12 mooraa kana keessa akka jiraate ibsuun Finfinnee keessatti bokkaa cimaa cabbiidhaan wal makee roobeen lubbuu namootaa fi qabeenya irratti balaan ga'uu isaa Komishiiniin hojii gaggeessaa abiddaa fi sodaa balaa magaalaa Finfinnee beeksiseera. Amma gabaasni kun qindaa'etti kutaa magaalaa Nifaas Silkilaaftoo seminaarii waldaa Mekane Yesus keessatti namoonni 8 akka du'an beekameera. Akka pirezidaantiin waldaa Mekane Yesus lubni Yoonaas Higgazuu jedhanitti abbootii warraa 18 irratti balaan qaqqabeera. Sahaay Daamtoo gabaasa kana bal'inaan qabdi. Hagayya 11 bara 2013 rooba hamaa cabbii makatee roobeen bulchiinsa magaalaa Finfinnee bakka adda addaatti jiraattotarra balaan qaqqabeera. Keessumaa naannoo Xoraayilochii fi marfata 18 jedhamuun beekamutti sababa rooba kanaan lolaa mudateen qabeenya irratti miidhaan gaheera. Naannoo lagni Aqaaqee irra darbu cinaatti kan argamu mooraa Mekane Yesusseminary jedhamu lolaan seenuudhaan lubbuu jiraattota mooraa sanaa keessaa namoota muraasa galaafateera. Faarfataa Kaba Fido jiraattota mooraa seminaarii keessa jiran keessaa isa tokko yoo ta'u, waggoota 12 mooraa kana keessa akka jiraate ibsuun balaan akkasii waggaa 10 dura qaqqabee ture. Garuu haga kana rifaasisaa miti jechuun ibseera. Taatee kudhan keessa kaamera hoobii bokkaa xiqqoo isheetti qabu. Kudhaniif roobii booddee garuu iji dhaga'ame naannoo biiroo keenyatti daraaraadha jechuudha. Naannoon suniif faranjoota itti gaggala. Faranjoota kana wallixee mi'a isaanii fuudhee bahee isaaniin gargaaruu tolfiinnu bishaanni kun ispiidii guddaadhaan kan fedhaan ofi humni biraan. Achuwaan naanee maatii keenya gajjallaatiin galanii maatii keenya bilbileeni gadi baachaanii bilbilaan fiigaa karaa gararraa asfaaltii karaa miti. Kun mul'atu. Gosa agartan kun mul'atu. Daggala keessan fiigaa ture. Akka ijoollee kobaadhee baasee gara ol baasee asfaaltii deebi'ee warra kaan dhagee fudhee baasutti kaanee tumannu warra jallaa karaa gadi dadhabame warra sana gommaa afuufan kanaan irra keenya maanguddoota ijoollee gara 8 kana karaa gadi garuu hin danda'amu ani humna ol kanaaf amma kanitti ijoollee rakkatanii maal jedhanii sa'aatii 3 walakkaa keessa mana yaabanii mana guutee mana jiraate mana yaabanii qorqorroo buqqisanii reefa 3 haasan jechaadha. Kana booddee sa'aatii 4 walakkaa keessa yaalamee dadhabamee galan har'a ganama 3 immoo kana reeffa arganii amma immoo reeffa tokkotu iddoon isaa walaalamee babbaafama. Namni immoo hospitaalatti galan immoo nama 4 ol boqofatanii jechuudha. Sababa balaa lolaa kanaan lubbuun isaanii darbee barbaacha hojjettoota koomishinii hooggansa hojii sodaa balaa fi ibiddaa magaalaa Finfinnee fi jiraattota naannoo sanaatiin reenfi argame hanga yoonaatti 8 qofa. Koomishinii hooggansa hojii sodaa balaa fi ibiddaa magaalaa Finfinnee Salamoon Fissahaa raadiyoo sagalee Ameerikaatiif akka ibsanitti lolaan kaleessa magaalaa Finfinneetti mudate miidhaa guddaa qaqqabsiiseera jedhan. በርካታ የከተማችን አካባቢዎች ነው አደጋዎቹ እየደረሱ ያው ይሄኛው አሁን ያለንበት ቦታ የጀርመን መካነ ኢየሱስ ትምህርት ያለው ከሌሎቹ ትንሽ ጠንከር ያለ iddoo hedduutti akka magaalaa keenyaatti balaan kun kan qaqqabe bakki amma jirru kun addabaabaayii Jarman bakka mooraa Mekane Yesusseminary jedhamutti balaan lubbuu namootaa irra waan ga'eef xiyyeeffannoon itti kenname garuu sababa lolaa kaleessaatiin magaalaa Finfinneetti iddoo hedduutti kan qabeenyi hedduun barbadaa'e ka'umsi balaa kanaa lolaadha. Lolaa kana maaliif ittisuu dadhabnee kan jedhuuf bakka adda addaatti ka'umsa balaati wantoota jedhaman irratti dursinee hojjechuu dhiisuudha. Fakkeenyaaf naannawaa mooraa seminaariitti akka lagni Aqaaqii cabsatee hin seenneef ijaarsi tolfamee jira. Kuni lolaan karaa biraatiin seenee akka hin baane godhee jira. Sababa kanaanis bishaan mana irra bahee lubbuu daa'immanii galaafateera. Kan biraa yeroo bonaa laga kana irratti biyyeenis ta'e balfi garaagaraa ni gatama. Kun akka bishaan hin darbine dhorkeera. Dhimmi ijoo kan biraa immoo ijaarsa laga biratti taasifamudha. Akka magaalaa Finfinneetti rakkoonni guddaan kana. Akka seeraatti meetira 30 irraa fagaachuu qaba. Garuu kun mul'achaa hin jiru. Meetira 5-10 hin caalle irratti kan ijaaramaa jiru. Qaamni dhimmi kun ilaallatu irratti hojjechuu qaba. Lubni Yoonaas Higgazuu pirezidaantii waldaa Mekane Yesus Itoophiyaa gama isaaniin deeggarsa namoomaa hawaasni naannawaa sana taasisaniif galateeffatanii ta'ii kaleessa mooraa seminaariitti mudate ibsaniiru. Rakkinni kun dhufuu danda'a kan jedhamu yaaddoofnee bulchiinsa magaalaatii wajjiniin dubbataa turre. Maaliif bishaan guddaatu bishaan Aqaaqii jedhamu kanatu yaa'a gubbaadha. Markaatoodhaa kaasee Buraayyuu kaasee Askoodhaa kaasee Sawaa hundumaa haree dhufaa. Haa ta'uyyuu malee gara gadiitiin riqichi tokko kan
ijaaramee jiru dhiphaa gatii ta'ee fi yeroo bishaan guutee dhufu ol deebi'aa jennee isa kana bulchiinsa magaalaatti iyyataa turre har'a borootuma jedhanii kun ta'uu danda'a kan jedhamu yaaddoo qabna turre garuu yoo ta'e iyyuu akkuma hammuma dur ta'u dur darbee ganna haalli kun hin uumama mana guutee hin beeku bakkeessaati malee egaa bishaan manarra erga ba'ee booddee immoo lubbuun achi keessaa ba'uu hin danda'u egaa baay'ee rakkina guddaadha amma egaa kana keessatti akkuma jedhe maatii gara 18 kan ta'antu hubaatiin irra ga'e. Bulchiinsa magaalattiitti hanga yoonaatti sababa lolaatiin qabeenyi barbadaa'e tilmaamni isaa hin beekamne reeffa namoota badanii barbaachuun itti fufee jira. Gama biraatiin itti aantuun kantiibaa magaalaa Finfinnee Adaanech Abeebee lubbuu namootaa sababa lolaatiin darbeef gaddatti dhaga'ame ibsuudhaan namoota lubbuun hafan deebisanii dhaabuudhaaf bulchiinsi magaalaa deeggarsa barbaachisu ni taasisaa jedhaniiru. Gabaasa raadiyoo sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamxoo Finfinneerra.